King of TikTok ይባላል። ትንሽ እንደዚህ አድርገው፣ ወደዚህ አስጠጋው እንጂ። ምንድን ነው እየሳቅ ነው? ካልሆነ ወደዛ አስጠጋው ራሱ። እ? በተወደደ ያይ ምን ሙሉን እኮ አይደለም የሚቀባው። የ live screen ልክ አይደለም። እግዚአብሔር። ወደ ላይ እንዲህ ሰፋ። በል በል በላ። አንተን አለ። በጣም እንትን አለ። እንትኗ ጠበበች። ትንሽ ወደዛ ወደዛ ተጠጋ፣ ወደዛ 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 ወደኋላ አይታይም አይታይም። ወደዛ። Credit card ምናምን ነው። እሺ። ወደዛ። ውጭ ካልሆንሽ በላ። አይቻልም። ሁለተኛ ምን አይነት መልስ መልስላችኋል። የደነዘዘ ልጅ እንደው ይሄ ከሚወለድ እዛው በቀረ ነበር በእናትህ። ኪንግስቶን ይላል። ኪንግስቶን አባቴ። Thank you so much. ላይ አባቴ። ያዝ ጆሮ። ጆሮ ያዝ። ቅበል። Speed challenge ይለቃ። ያዩታል ያዩታል። ቅድም ያዩታል ስትል አልነበር ወሬ። ለዚህ ነው። ጫጩት። Speed challenge ይላል። ናፍቆት double guys ኦች አሁን። Guys in the house, ኪንጎ in the house. ኪንግ አባቴ። ኪንግ አባቴ, our brother. በላው መክሊቴ thank you so። መክሊቲ ኪንግስቶን ኪንግስቶን። ኦሮሚያ ብያ። Guys, double guys. King is here አባቴ። The king is here, bro. The king is here. ዱሪ። We never reach the point. ይባል አባባል አለ። ዱላዬ። ዱላዬ our brother. ኮኪዬ። ኦሮሚያ ብያ። ኮኪን follow እያደረገ። አሁን ሂድ፣ double አለቀላ። ሂድ ሂድ ያዝ። ኪንግስቶን ኮኪ። Hey bro፣ ሂድ ያዝ። ሂድ ያዝ እንጂ please፣ ረሳው እንዴ? ሂድ ያዝ ሂድ ያዝ። እኔ በዚህ እንዳልል። መለጠፍ ማር ያስከብራል፣ ሀገርን ያኮራል። ማር ያስከብራል። አንድ ቀን እንዳትል። ቀና እንዳትል፣ ቀና ማለት ጥበብን እንማር እንማር እንመራመር እንማር እንማር እንመራመር። መማር ያስከብራል፣ ሀገርን ያኮራል። መማር ቀና በል፣ ቀና ኋላ ቀና በል። ቁጭ ብለሃል፣ ቁጭ ብለሃል። ቀና በል ኋላ። ሶፋው ላይ ቁጭ ያለ ብራዝ። ከኪስህ ስነ ስርዓት። ከፍ በል። አንተ ምን ላይ ነው ቁጭ ያልኩት? ምንድን ነው የምትለኝ? ቢሆን አንተ ላያ አንተ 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 በስነ ስርዓት። በስነ ስርዓት። አሁን ነው ቁጭ ያልኩት። አንተ ደነዝ። እኮ። ያዝ፣ እጅ ከጆሮ ላይ አትቀመጥ። ሶፋው ላይ እንዳትቀመጥ። ወረኛ። ደነዝም አንተ ነህ። ያን እጅ ነገር። ተቀመጥኩት ሶፋው ላይ። እረፍ፣ ስነ ስርዓት። እሺ ቀና እዛ ነው የራሱ። ተው፣ ቆይ ቆይ፣ ያዝ ያዝ። አሁን ያዝ እስኪ ያዝ። አይ ምን እራችሁ ቁጭ ስትል ያስታውቅባል። ለምን ትዋሻለህ? ቀና በል ቀና በል ቀና በል። እንዴት ነው እጅ የሚይዘው? በሩ ጋር ሂድ፣ በሩ ጋር ሂድ። አበዛው። በሩ ጋር ሂድ። ለምን አባ ነው የምታዘኝ አንተ ድንጋይ? በሩ ጋር። አዛለሁ፣ ስላሸነፍኩ አዛለሁ። ድንጋይ። በሩ ጋር። አሰማ እያታለልክ ነዋ። እረፍ፣ ስነ ስርዓት ይዘህ ተቀመጥ። ለምን አትቀመጥም? ኧረ በእግዚአብሔር 457 ሰው ነው ያለው። አትዋሽ። ውሸታም። አልዋሸውም። አንተ ትልቅ ሰው አይደለ እንዴ? በስመ አብ። አሁን ለሱ ማለት እንዴ? እዚህ እድሜ 30 ዓመት አይደል እንዴ አንተ? ምን ሆነህ? 30 ዓመት ይዋሻል። Guys, double tap, let's go. የሙባረክ እኩያ ሆነ ተዋሻለህ። በላው፣ ሰዓት እያለቀ ነው። በል። ያዝ ያዝ። አጎል። አይ እንዲህ እንዲህ እያለ ነው ሰዓት የሚገሉ አይዋ። ቆይ። ጆሮውን መቁረጥ ነበር ይሄ። ይሄ ጆሮ ራሱ ለቢላ ቅርብ እኮ ነው። እንዲህ ያለው ጆሮ ቆራጭ። አንተ ያዝ። ለምንድን ነው እናንተ ግን ወሬያችሁ እንዳለ መቁረጥ፣ መፍለጥ፣ መገልበጥ። Guys guys. Guys, timing እሺ። ኤርሚጎ ግርማ። እግዚአብሔር አልተቀጣም። ራሱ የቅጣት አልተቀጣም። እሺ አሳየህ። ኧረ እባክህ ደነዝ። ምን እኮ በስርዓት ተቀጣ እባክህ። አንተ ይኸውልህ አንተ እረፍ፣ እግዚአብሔር እግዚአብሔር እየተቀጣ የራስን ነው። ኦ በይ፣ እኛም እናገኛለን። እግዚአብሔርን እኛም እናለቅጣለን። ዱቄታ። አትነሳ፣ ኧረ በእናትህ አትነሳ እራችሁ። እንደ 10 ሰከንድ አይደል እንዴ? Guys, ኤርሚኮ ነገር ጋራ guys, guys, one more. Guys, guys, timing. ነገር ጋራ guys, guys, win. ኪንግስቶን ኪንግስቶን እያባት brother ሉላ እያባት አባቴ። ሉላ እያባት። Our brother. ኤርሚኪ ያለው። Thank you so much. ራሹ እግዚአብሔርን በስትክክል አልተቀጣም። አይ ራቺ ምን መሰለህ፣ እግዚአብሔርን ቅጣት ላይ ግን እንዳትበሳጭብን እኛ ክርስቶስን። ስማ፣ ለሚያለቅጥ ሰው እናለቅጣለን። እግዚአብሔር ከዚህ የበለጠ እንዴት ነው የምቀጣው? ይሄ ምንድን ነው የምጨቀጭቁኝ እናንተ? 10 እየተነሳ ይኸውልህ፣ ለምን ትነሳለህ ሲጀመር? ማን ተነሳ? ለምን አትጨርስም? ተነስ ብላችሁኝ አይደል እንዴ እናንተ? ቤዚዬ እንዴት ነሽ? አንተ እንዴት ነው? Ibsuu dandeesse. Badii asii kolkolee Ismaa'il Arsii kan jettu kun bayi bada diqaalticha argaa diqaala Arsii maali mattaame konkaa bukkee. Beezara jazba. Garuu haadha faaxee nama jaalladha, garuu mucaa qalbii na balleesse giifti kiyya. Mee toybadhu, seexan akkana si godhu kana haati faaxee yoo aarsaa meeqa kafalte argatte. Akkasitti wanni isin jechuu barbaade yoo jiraate, faatota dhageeffadha. Jarri isin haa miitu malee isin nama miidhina. Dhiirti isin haa miitee jaalalallee isin qabsiistee jechuun osoo ati jaallattu si miitee haa deemtu malee ati garuu hin miidhin. Osoo inni si jaallatu, osoo inni amma takka faa takka leessa namichi miidiyaa irratti ba'ee bo'uuf takka. Namichi sun fa'a amma hedduu jaalata la. Yooma heerumtellee jiruu isii barbaada jedha bara, yooma heerumtellee jiruu isii barbaada. Dhiira akkasii isin jaallatu kana fa'a. Dhiira akkasii kana fa'a irra ejjettanii gaafa biraa lixxanii kanan hojii lixxa sun gaafa biraa akka isin irra ejjetee isin biraa deemuu ni beektanii. Faaxota maammadoo hin boochisinaa. Yooniin inni isin boochisee isin miidhee isin biraa lixxee, Rabbiin dhiira isa caalu isinii kenna, gurratti isin caalamu. Dhageessanii, amma amalli faaxee tokko tokko akkamii beekta? Dhirsa sii ni jaallatti, isa malees kan biraa sadi afur daraddarte deemte, inshaallah akka nama naggaadu wayi. Kaan imoo keessa bushitii, kaan WhatsAppii keessa bushitii, kaan botoomii keessa bushitii, kaan Messengera keessa bushitii. Jiruun ishii tarkaa bada jechuu beeraa akkana Rabbi isinirraa haa qabu. Farsoo. Namicha na eessaa dhufte erga guyyaatti kophaa kiyyeeyya. Gaakeetii dhugaatti wali ilmi dhugaa si haa dhalatu farsoo kun. Eessatti qoomamte bada namicha na billee ijaazaa ifaatee argatte moo mee kotoo seen live irrallee booda. Shaashee biyya goota. Rabbi haa bulchu wallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirta, akkam? Jira, haadha kiyya, akkam nagaatti? Baga jiraatu. Amin, waliinuu barbaada. Maal jira ajandaa? Ashandaan kun mucaa dhiqisuu haadha faaxee faarsu kana TikTokii isaa jalaa gubanii akka inni ol ba'ee miira jaalala haadha faaxeef qabuun ibsanne goote Oromoo miidhanyitti. Mee wallaahi. Aho, ani kan jedhu naafi eenyu, ani kan jedhu mucaan naannoo warraati beektaa saniif akkana ta'a, tooftaa irra hojjetaa jira, yaa Rabbi kiyya uummata kana dhiisa. Uummata garaa gubuu bakkana godhaa, inni namootu isin haadha fuudhaa seetanii dhugaa seetan seetanii. Asii yoo isin kana wallaahi rakkattan. Namni TikTokii akka itti guddifatu, akka namni TikTokii itti namaa namni itti guddisu beekani, dhugaa Rabbi dhiisa, yaa Rabbi kiyya. Rabbi. Wallahi illee kolfisiise uummanni kun, dhugaa Rabbi. La la la, mucaan sarii warraati beeki, sarii warraati, wallahi dhiiga warraa qabaa iyyuu na fakkaata. Mi'a ati faatee fi kan waliin fakkaatanii munyaa kana fakkeessa. Walla akkanuma mucaa irraa dhiisaa, walla amma jannaan godhatina. Mucaan itti heerumtu isiin akkanumaan jaalatti, garuu uummanni kun hin jiraa miti TikTokii kana amma ajandaa kanaa godhatu isiin illee gabbaasanii viidiyoo. Laati lakki sitti seexana. Hojii keessa nyaata wallahi. Ani mucaa dubbiseera, keessanuu waliin haasofneera. Haadha faaxee hin jaalladha jennaan fuuchuutiin deema iyyuu ishiin garuu na feetu jedha yeroo san. Intalli. Laa, isin tooftaa gooti, isin maal kana feeti miti. Mucaan daa'imaaf godhii ishee akka akkanumaan prankii godhanii TikTokii systema ittiin guddifachuu si galee akkasitti hojjetaa jiranii, kanaaf dhiisaa wallaahi. Ummati mucaa kana bira maa fiida, Rabbi jedha ija. Wallaahi bade uummanni Oromoo akkam jedha, Rabbi jedha. Wallaahi. An kan jedhu mucaa namticha kun amma namticha xiqqaa reebicha wayii amma du'ee jira, wallaahi in saalfattanii, Rabbi jedha jedhu. Wallame viidiyoo kana. Du'ee jira bu'uus awuus abboora biyya wanna maqaan nyaatin nan dhagee ani balbalee arsiidha. Mucaan lubbuun jira wanti kun gurraacha. Nan dhagee ani badde arsiidha isa maaliif ajandaa ofitti banna? Yaa rabbi kii, wallahi om argina ajandaa kana qabachuu hariimu rabbii jedhamee. Wallahi mi'a maaliif namticha reeficha sanfaa fuudhee bira hiikmee rabbi jedhee. Kana suuraa Oromoo akkasii. La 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 la, wallahi faati, wallahi dhiisa malee. La la, haadha faati, dhiis dhiis baqa. Ana amma dhugaa anatu arrabsaa ture beekti, na dhageeka. Ay, yeroo duraa dhugaa rabbii waa isii kana hedduu namni hinatti himee biyya kana keessa bakka ati akka jira koyeetti kana keessa jira, wallahi arrabsaa ture. Anam osoo argee dhugaa rabbii dhiifama si gaafachuu barbaada. Dhugaa rabbii osoo argee, dhugaa rabbii anam maaliif dhiisee jira. Si galee maal wanta akkanaaf fayyadu homaa nan gootu kana na dhageeka. Waan barbaadan gaggara galchanii arrabsanii maal jedhanii ustaasonni arrabsanii nama hin cadhine kan akkam godhuu qabna? Lubbuutii dhiisuu qabnaa. Wayi. Maybe suura kana afaan afaan kaasite. Wallahi suura kana afaan kaase. Namtichi sun du'ee jira, meesa achi kaasii yoo rabbi jedhe, subhaanallah. Wallahi namtichi nama jechuudha dhugaa. Namichi du'e maama jira. Itti fakkeessu kana fakkeessu. Ufumaa wal cabsuu osoo dhiibne, mee dhiisi dhiisi. Arrabni illee waan nama gorsaa jiru mee xiqqoo itti dhiibne akka maaliif diin illee akka kanaan nuti wallahi. Nashii yeshii wallahi rabbi si qaba jedhe. Namticha kana malee maali jettanii bira hiita rabbi jedha. Wallahi na ajaa'ibame, namticha illee qabrii jira. Namitti illee du'aa jirti jedhanii maal jechuudha? Ijoollee mucaan gurraachi kun hin du'e ilmaatti jedhanii bara. Amma raabus, wallahi amma raabus yaake. Mucaa prankii wajjin taphachuuf, mucaa TikTokii guddisuuf kana godhaa jiran malee, waan biraan akkas godhaa jiran malee, amma lubbuu irraa buuse amma lubbuu. La la la, anam akka amma gama kiyyaatti kana booda qoosaa haadha faatee hin danda'u. Ani arrabsaa ture, wallahi waan hin jenne jedhee arrabsaa ture. Nama osoo si arge dhiifama gaafachuu barbaada. Amma እና akkasitti beekta ani amma daa'ima. Mucaan fuudhaan jiru, mucaan daa'ima akkanuma wal jaalatan, yaa rabbi, amma zamana kana jechuudha. Yaa namni nama tokko wajjin suuraa ka'uu rakkan, nama wajjin salaamuu rakkan, walla rakkanni qabu akkana taanaan yoo haadhaa fi abbaa malee jecha akkasiisa qabuu fi nama zamana kana. Wallahi. Amma jawaarima kanaayyuu nama hedduu faqara suurama wajjin ka'e si galee jaartii isaatti akkasumatti oofaa jiranii. Kanaaf uummanni rakkatee jira. Mi'a dhafaatee kan irra gadee jira. Ana mandaan dhugaa. Miidhama wayitiin akka amma mandaan dhugaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Irraa baasu wallahi lubbuu. Suuraa isii bichaa fidi, rakkoo qabu. Achi kaasa, namticha du'ee jira. Namtichaan kun subhaanallah. Maal taate? Jaartii qofaan jiraachuu argatu. Wallahi namticha du'e fuutanii bira geessani. Isin namicha du'e iyyuu dhiisaa, wallaa obboleeyyan dhiifama wajjin osoo olumaa iyyuu dhiifanii maali ajandaan biraa guute. Maal addaa rakkoo? Ajandaan biraa guute odoo waanuma dubartii kana keessaa baatanii yoo maaliif har'aaf qoy dhiifama wajjin, wallahi qoy kasillee hin beeku jechuun waan takka ol yaa dhageeffannu, dhiifama wajjin ishii obboleettii kiyya, wallahi. Yoo molliisan maali wayii? Jaala. La la la, namticha du'e san biraa kaasnee adda adda haadha nama yoo caasan biyya. Gatee waan ijoollee yoo dhiise lafa ta'e jabaatu du'a biraa walitti wali akeekuun kun xuruu miti, wallaa obboleettii yaa, garuu dhiifama. Waan namaa keessa illee illee nan galchine, dhiisaa bakka ajandaan akkana wallaa በጣም ittiin dabbara. Wallahi hin dabbara. Waan bareeda fidi inshaallah. Nuti illee ishii bichuudhaaf Wallahi. jiru.